Akkam jirtan hordoftoota waabee miidiyaa odeeffannoo seepteember 15/2021 isinii dhiheessina. Kan isinii dhiheessu aan Mohaammed Amiini. Odeeffannoowwan keenya yeroodhaan akka isin dhaqqabuuf chaanaalii keenya subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa isiniin jechaa kallattiidhaan odeeffannoo har'aaf qabnutti isin dabarsina. Kaaba Walloo keessatti waraana TDF fi humnoota bilxiginaa jidduutti lolli hamaan gaggeeffamaa jiraachuu gabaafame. Lolli humnoota Tigraayi fi mootummaa bilxiginaa jidduutti naannoo Amaaraa keessatti gaggeeffamaa jiru guyyoota muraasaaf hanga tokko addaan citee kan ture yoo ta'u, kibxata kaleessaa irraa jalqabee lolli hamaan naannolee godinoota Walloo lamaan keessatti hammaatee kan itti fufe ta'uun beekamee jira. TDF guyyaa lama dura waraanni mootummaa Itoophiyaa magaalaa Dasee keessa jiru guyyaa lama keessatti magaalattii gadi lakkisee akka bahu yookaan ammoo haleellaan hamaan kan isaan eeggatu ta'uu akeekkachiisee ture. Haaluma kanaan galgala kaleessaa irraa jalqabee naannawa magaalaa Dasee dabalatee Haraa, Qobboo, Waldeyaa fi Laalibalaa keessatti lolli hamaan gaggeeffamaa jira. Gama birootiin ammoo bakkeewwan hidhattoonni TDF to'atan Walloo Kaabaa fi bulchiinsa saba Waagimraa keessatti jiraattonni rakkoo guddaa keessa akka jiran gabaafame. Naannoo to'annaa TDF jala jiru hunda keessatti mootummaan Itoophiyaa telefoonaa fi intarneetii kutuu isaatiin maatii waliin wal qunnamuu dhabuun yaaddoo keessa kan isaan galche ta'uu firoottan jiraattota naannichaa dursanii baqachuun gara magaalaa Dasee dhiheessan himan. Naannoo Amaaraatti kominikeeshiniin ittisa balaa fi wabii nyaataa akka BBC'f ibsetti naannolee TPLF to'ate Walloo Kaabaa fi bulchiinsa Waagimraa keessa jiraattota jiran qunnamuu kan hin dandeenye ta'uu garuu rakkoon hanqina nyaataa jiraachuu danda'a yaaddoo jedhu akka qabu ibsee jira. Komishinichatti hoogganaan daayirektorootii of eeggannoo fi deebi'aa Tattamaa Obbo Janbaruu Dasee sababa waraana kanaan namoota qe'ee isaanii irraa buqanii naannolee ollaatti baqataniif gargaarsa namoomaa taasisaa akka jiran ibsuun naannolee to'annoo TPLF jala jiran garuu seenuu waan hin dandeenyeef haala jiraattotaa beekuun akka hin danda'amne ibse. Ta'us garuu gara sagantaa nyaata addunyaatiin wixata dheengaddaa irraa eegalee gara Walloo Kaabaa fi bulchiinsa Waagimraa gargaarsi geeffamuu akka jalqabe himame. Torbaan dabre naannoo Affaaritti bakkeewwan to'atamanii turan bilisa baafamuu mootummaan kan ibse yoo ta'u dubbiimaan TPLF Geetaachoo Raddaa garuu hidhattoota isaanii kan Affaarii baasan mo'amanii osoo hin taane gara naannoo biraatti akka bobba'an barbaadameeti jechuun Reutersiif himee ture. Haa ta'u malee naannoo Amaaraa, Walloo Kaabaa, Kaaba Gondarii fi bulchiinsa Waagimraa keessatti naannoleen argaman hundi to'annoo humnoota Tigraay jala jiru. Sababa kanaanis namootni kumaatamaan lakkaa'aman naannolee ollaatti baqatanii buufata keessa kan jiran ta'uu ibsame. Ta'us garuu jiraattonni harka caalaan naannolee kana keessaa hin baane. Hanga ammaatti naannolee kana keessaa haalli jiru ifatti kan beekamu miti. Torbaan dabre dhaabbatni mootummoota gamtoomanii sagantaa nyaata addunyaa naannoo Tigraay, Affaarii fi Amaaraa keessatti namootni miiliyoona 7 ta'an rakkoo beelaaf saaxilamuu akka danda'an ibsuu isaa ni yaadatama. Dhaabbatni kun akka jedhutti kaaba biyyattiitti sababa waraana uumameen naannoo Amaaraa fi Affaar keessatti namoonni miiliyoona 1.7 beelaaf kan saaxilaman yoo ta'u namootni 300,000 ta'an ammoo qe'ee isaanii irraa buqaanii jiru. Mootummaan bilxiginaa Itiyoo Telekoom gurguruuf caalbaasii baase. Bulchiinsa biyyaa madlola Oromiyaa fi kaaba biyyattiitti jalqabee hordofuun liqii fi gargaarsa maallaqaa biyyoota lixaa irraa argataa ture kan dhabe yoo ta'u rakkoo isa muudate kana keessaa bahuuf jecha qabeenya biyyattii gurguddaa gurguruutti fufee jira. Haaluma kanaan dhaabbata Itiyoo Telekoom irraa 40% gurguruuf ministeerri maallaqaa guyyaa har'aa caalbaasii labsee jira. Sanadiin caalbaasii akka mul'isutti kaampaaniiwwan dorgommii fedhii qaban sanadicha qofa doolaara Ameerikaa 20,000 bitanii iccitii eeguudhaafis dirqama akka seenan mirkaneessuu qaban jedha. Mootummaan bilxiginaa haaluma walfakkaatuun ji'oota muraasa dura hayyama teleekoomunikeeshinii haaraya kubbaaniyyaalee biyya alaatiif gurguruun ni yaadatama. Hayyoonni diinagdee dhimmicha hordofan akka jedhanitti mootummaan bilxiginaa lola jalqabeetti fufsiisuuf jecha qofa qabeenya biyyattii jajjarsuudhaa fi haala ifa hin ta'iniin gurguruun biyyattii rakkoo hamaaf kan saaxilu jechuun qeeqaa jiru. Poolisiin Taanzaaniyaa dallaalota lammiilee Itoophiyaa karaa seeraan alaatiin biyyattii keessa qaxxaamursan adamsaa jiraatu beeksise. Dhaabbanni odeeffannoo Chaayinaa Xinhuwaan akka gabaasetti poolisiin biyyattii duula dallaalota seeraan alaa adamsuu jalqabeen lammii Taanzaaniyaa namoota daddabarsuun beekamu tokko to'annaa jala oolchee jira. Namichi kun kan hidhame wixata dheengaddaa lammiilee Itoophiyaa 16 konkolaataa keessatti dhoksuun gara Afrikaa kibbaatti geessuuf osoo yaalu ta'uu ibsame. Baqattoonni lammiilee Itoophiyaa poolisaan qabaman kunniin ijoollee umriin isaanii 11-18 ta'uu gabaafame. Poolisiin Taanzaaniyaa dabalataanis dallaalota beekamoo jaha irratti waraqaa mana murtii baasuun adamsaa akka jirus ibsame. Suudaan keessatti balaa lolaatiin lubbuun namoota 80 olii darbuu aanga'oonni biyyattii himan.
በላሉላ ጀወተ ለማን ደብረ ከይሰ ደቀበን ሱዳን ትልቡነ ሞት ሰደይ ተማውሊ ደብሩ አንጎን ቢየቲ ቤክስሰን ሚጣን ሰበበ ሉላ ቢየቲ ከይሰትነ ሞት አረጋየኩን ጃ ወክቲን ገና እትጀልቀቡ አዶለ ሰራ ካሴ ዩተው ቀበኝ የዱንስ በላሉላ ኡመሚ መንጫ የጅራ ዱቢማ መነመረት ሰበላ ቢያልሳ ሱዳን በላሉላ ጀኦታ ፎልቲ አንሱን ኡመሚን ሚጣ ደቀበ ይላልች ሰይብሰክነን ወሉማ ገለቲ ሰበበ ሉላ ሀማቲ ልቡነ ሞት ሰደይ ተሚያፍር ደብሬ ከንንጃታ ሚቶርበታናሞ ቃማ ሚደሙዱበቴ ሮበጭማ ጃዶልሳ ራካሴ ሮቤን ኩታሌ ቡልቺንሶታ ቢየቲን ቀብዱኩደ ሰደት ከይሳዮ ጥቃቴ ኩዳፉር ከይሰት ሚዳን ደቀቡ ይብሰሜ በላሉላኩን ሚዳና መራንገሄን አለትስ መነን ኩመሱዶማውል ታንከ ምንጫሴ ዮተው ኦይሩቆና እረቱረንስ በለይሴ ጅራ አከሱመስ ቡራሌ ሚሶ ማረትስ ሚዳ ጉዳ ደቀብሲሱ ይብሰሜ ጣበኒ ሞት ሞተ ገምቶ መኒ ዩኤን ገመይሳቲን ኦዴይፈኖ ሚጣን ቦካፊ ሎላጭማን ሱዳን ይተደቀብሲሴ ላልችሴ ባሴና ከኤረቲ ነሞኒ ኩመድበቱ ኮልታን ረኩብ ሳጥ ለመኒ ጅሩ ጀዴ ሰበበ ሂዳሃሩም ሳለጋባ ያረቲ ጃረማ ጅሩቲን አንቅኔ ቢሻኒ ሙደቹ ደንዳጀቹን ያዶ ቀብዱ ይብሰታ ከንቱርቴ ሱዳን ቦካቢየቲ ከይሰት ሮቡ ፊሉ ላለጋ አባያቲን ኡመሙን ረኮኒ ሲሙደቻ ጅራ ወጋደብሬ ከይሰብየቲ ሎላ ሀማሺ ሙደቴን ነሞስኒ ድበቶኮ ዮዱአን መኔንኩ መድበቶኮ ታና ሞ መንጫኒ ጅሩ በሩመ ደብሬ ከና በላሉላ ኡመሜ ቱሬ ነሞኒኩ መድበጃሃ ኡልታን ረኮ ሀማፍሳጥ ለመኒ ቱረን ሰበበ ከናኒስ ሱዳን ጂኦ ተሰዲፍ ከንቱሩ ለብሲ የሮ ሙደማ ቢያልሳ ለብሱን ለሚሌ ብየቲ ሚዳን ረገ የገርጋሩፍ ጨራቃ ከቱርትን ያደተማ ኤጋኑር ደፍቶ ተኬና ኦዴይፈኖን አራፍ ቀበኔ ዱፍኔ ከኑማ አንገቆፒ ብራቲን ወልት ዴብኑት ነገ ከይሰኑፍ ትራይስ ኒንጀና